Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo ni amannaa, ni galateeffanna. Samii utubaa malee dhaabee dachee kana galaanarra kan dhaabe Waaqayyo Gooftaan keenya addunyaa dura kan ture, addunyaa dabarsee kan jiraatu Gooftaan keenya, Fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos maqaansaa kan galateeffameef kan kabajame nuuf haa ta'u. Araarsumaansee nurraa addan ba'uutii qulqulleettii Dubroo Maariyaam Waaqayyo kan ishee filate, Waaqayyo kan ishee qulqulleessee kabajni ulfinni isheedhaaf haa ta'u. Toloota, wareegamtoota ba'uu keenyatti, galuu keenyatti kan nu tiksan Waaqayyo kan isaan kabaje, kabajni ulfinni isaaniifis haa ta'u. Akkasumas Kiristoosiin kiristaana kan jedhamtan biyya alaas biyya keessaas kan jirtan jecha isaa qulqulluu kana dhagaa kan jirtan xiqqaa amma guddaatti maatiin Iyesuus Kiristoos Kiristoosiin kiristaana kan jedhamtan akkam jirtu, akkam turtanii, nagaaf araarri Waaqayyoo, eegumsa ergamootaa, gargaarsi tolootaa bara jireenya keenyaa hunda keenyaa wajjin haa ta'u. Matureen barumsa keenyaa guyyaa irraa waliin ilaallu Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:5 gubbaa kan jiru ifichi dukkana keessatti in ibsa kan jedhu maturee jedhu wajjin baranna. Ifichi dukkana keessatti in ibsa. Barreessaan dubbii kanaa Wangeelaawii qulqulluu Yohaannisidha. Waa'ee ifichaa dhugaa ba'uudhaaf, waa'een ifichaa akkamitti akkasatti dubbatame ibsuudhaaf yeroo inni barreessuu jalqabeedha. Kutaa kana gubbaa irratti lakkoofsa 1 kaanee gaafa ilaallu jalqaba jechatu ture jedha. Jalqaba jechatu ture. Afaan Giriikiitiin loogos jedhama. Kutaa kana gaafa inni barreessu qulqullichi Yohaannis hareerrata kitaaba qulqulluu kana irratti gaafa ilaallu naannoo galaana yookiin garba guddaa tokko taa'ee barreessuu jalqabe. Yeroo inni kitaaba kana barreessuuf jalqabutti ergamoonni Waaqayyo fuula isaa dura dhufanii hin dhaabbatanii. Innis jalqaba jechatu ture dee barreessuu gaafa jalqabu. Ergamoonni immoo namoota fakkaatanii yeroo kanatti mul'atanii galaana kana gingilchaadhaan waraabuu jalqabanii. Dubbii isaa kana dhiisee gara isaanii gaafa ilaallu kan akkamittiin galaana kana gingilchaa kanaan waraabdanii xumuruu dandeessu jedhee gaafa inni gaafatu. Kun waan ijaan argamaa jirudha. Kun waan harka Waaqayyoon uumamedha. Ati garuu jecha isa dhuma hin qabne, isa addunyaa kanaaf lafa kana hundumaa kan uume, waa'een incitisaatii sakattaamee bira ga'uu kan hin dandeenye, waa'ee isa kanaa barreessuu jalqabde jedhanii gaafa isaan deebii kana deebisaniifi hundumtuu isaan ta'e jedhee barreessee waa'ee jechichaas katabuu jalqabe qulqullichi Yohaannis. Kanaafi guyyaa irraan immoo kan wajjin ilaallu asumarraa kan ka'e egaa jechi kun egaa gara biyya lafaa gaafa dhufee Isaayyaas boqonnaa 7:14 gubbaa irratti durbiin ulfoofti, ilma sindeessi, maqaa isaa immoo Amaanu'el jettee hin moggaafte akkuma jedhamee raajame. Luqaas boqonnaa 2:11 gubbaa irrattis ilmi inni raajame kun Kiristoos Iyesuus magaalaa Daawititti akka dhalate kutaa kanarraa ni arganna jechuudha. Gara biyya lafaa kanaa gaafa dhufu foon durboo Maariyaamii wajjin gaafa tawaa'idu ergamaa qulqullicha Gabri'eel gaafa itti ergu innis akkasittiin jedhe, atiin ulfoofta, ilma sindeessa ittiin jedhe, hafuurri qulqulluun sirra hin bula gaafa ittiin jedhe qulqulleettii durboo Maariyaamiin kun akkamitti anaaf ta'a jettee gaaffii gaafatte. Yeroo kana isheenis kun egaa ji'a ja'affaa keessa akkuma jedhamu ji'a ja'affaa keessa argaan kun itti dubbatame, kanaan booddee ilmi nuuf in argame. Kana gaafa ilaallu aduun gaafa addunyaa kanaaf ifa laattu, aduun ifa of keessaa qabdi, aduun ho'iinsa of keessaa qabdi, aduun ofiiseetii fi iddoo jirtu ni qabaatti. Kanaaf abbaan ilmi hafuura qulqulluunis osoo walirraa adda hin ba'inii durbee Maariyaamii keessa buufachuudhaan isee wajjin foon irraa foon, lubbuu ishee irraa lubbuu argachuudhaan akkasuma tawaayidoodhaan ni dhalate jechuudha. Kanaaf egaa addunyaa dura kan ture jecha isaa kanaan addunyaa kana callisuudhaan, dubbachuudhaan, raawwachuudhaan namootaa fi dachee keessa kan jiran Kiristoos gaafa uume
addunyaa dura kan ture, addunyaa kana dabarsuuf kan dhufu, addunyaa kana dabarsee nuyiif jecha cuubamee, nuyiif jecha fannifamee, nuyiif jecha du'ee du'a mo'ee ka'ee akkasumas ol ba'ee hafuura qulqulluu duukaa bu'ootaaf yeroo ergetti warra dhukkubsatan akka fayyisanii fi warra naafan akka fayyisanii fi warra duudan akka bananii fi warra beelaan beela akka baasanii fi warra hidhaman akka hiikanii fi hafuura qulqulluu isaaniif kennee isaan akka ittiin jajjabaatanii fi yeroo ol ba'ee hafuura qulqulluu isaaniif ergee ammas guyyaa dhumaatii biyya lafaa kana irratti gaafa dhufu Kiristoos ofii isaatiif gaafa dhufu addunyaa kana dabarsuufis kan dhufu Iyesuus Kiristoos jecha inni jedhame isa kanadha. Waa'ee ifichaa kun egaa addunyaadhaaf waan hin galleefi addunyaan isaa fudhachuu hin dandeenye. Yohaannis Cuuphaan waa'ee isa kanaa gaafa dhugaa ba'u Isaayyaas boqonnaa 40 gubbaarratti akkuma raajame dachaan olaa jedhu gaarris gadaa jedhu jedhee waa'ee isaa kan raajame sagaleen lafa onaa keessaa iyyuu dhufee Yohaannis waa'ee ifichaa dhugaa ba'u jalqabe. Yohaannis ofii isaatii ifa hin turre waa'ee ifichaa dhugaa ba'e maleessa. Kanaaf egaa ifichi dukkana keessatti ifa kenna. Ifichi cubbuu keessatti qulqullummaadha. Ifichi rakkina keessatti abdiidha. Ifichi warran gaddanii jajjabeessa. Ifichi immoo dhugaa isa ta'e madda ifa jireenyaa isa ta'e Iyesuus Kiristoosidha. Galanni ulfinni Waaqa keenyaaf haa ta'u. Maddi jireenyaa Iyesuus Kiristoosidha. Maddi ifa biyya lafa kanaa Iyesuus Kiristoosidha. Lammaffaa immoo gaafa ilaallu ifichi dukkanicha keessatti ni ibsa. Dukkanni kun maal gaafa jennu? Dukkanni seexanadha. Dukkanni cubbuudha. Dukkanni wallaalummaadha. Dukkanni sanyii ilma namaa waggaa 5,500 garbummaa daabiloosiin jala kan turedha. Seexanaa fi cubbuu gaafa jennu seexanni hammeenya isaa summii isaa yeroo darbatetti Kiristoos yeroo inni gara biyya lafaa kana dhufe biyya lafaa kana keessatti isa hambisuu hin dandeenye. Wallaalummaadha gaafa jennu baay'een Kiristoosiin dhiisanii waaqa tolfamaa dhaqanii waaqessanii waaqa ormaatiif yeroo sagadanitti warri waaqayyoon hubataniif icha hubatan garuu isaaf hin saganne jechuudha. Dabalatas gaafa ilaallu waggaa 5,500 garbummaa daabiloos jala kan turre Kiristoosiin isa bilisa baane nu barsiisa jechuudha. Kanaaf egaa dukkanni isa hin mo'anne, dukkanni isa hin balleessine, dukkanni isa hin naamsine, dukkanni isa hin hubanne jechuudha. Dukkanni isa hin mo'anne gaafa jennus seexanni cubbuu gooftaa hojjisiisee isa mo'achuu hin dandeenye. Dukkanni isa hin hubanne gaafa jennu warri dukkana filatanii ificha jibbaniiru jechuudha. Dukkanni isa hin naamsine gaafa jennu dukkanni ifa dhaamsuu akka hin dandeenye humni ammeenyaa jireenya bara baraa Kiristoosiin argamu balleessuu hin dandeenye. Jechichis har'a jireenya keenya keessatti waan haaraa gochuu akka danda'u abdiidhaan amanuu qabna maatii Waaqayyoo. Kanaaf iccitii fayyinaa gaafa hubannu iccitii fi dinqii inni jalqabaa cuuphaadhaan gara biyya lafaa kanaa dhufee abbaa ilmi hafuura qulqulluun akka mul'atan ni arganna. Kunoo inni jaalala Waaqayyoo isa dhuma hin qabneeni ani mucaa eenyuti jennee of gaafachuun nurra jira. Eeyyeen dhuguma hundumti keenya ijoollee Waaqayyooti, maatii Waaqayyooti. Ijoolleen Waaqayyoo immoo dukkana hin filatanii. Warri Waaqayyoon duukaa adeeman immoo ificha barbaadu malee dukkana hin barbaadanii. Ijoollee Waaqayyoo gaafa taanu kun immoo cubbuu irraa akka fagaannuuf nu kakaasa jechuudha. Kiristoos ifa dhugaa akkuma ta'e nutis immoo ifa sanarraa hirmaattotadha jechuudha. Akka ifni dukkana keessatti ibsu amantoonnis bakka hameen jiru, bakka jibbi jiru, bakka lolli jiru, bakka cubbuun jiru kana hundumaa nagaadhaa fi jaalala dhugaa fi araara buusuudhaan gadoof qabiisaan raawwatanii ifichi akka isaan keessa jiru dhugaa ba'uu qabu jechuudha. Dukkanichi gaa nu mo'achuu akka hin dandeenye itti amanuu qabna. Kiristoos jaalala dhuma hin qabne akka nutti agarsiise nutis walii keenyaa fi jaalala qabaachuu qabna, gaarummaa qabaachuu qabna, waliif nagaa jiraachuu qabna, waliif yaada gaarii qabaachuu qabna. Yoo isa kana ta'e Kiristoos ificha dhuguma furanneerra waa'ee ifichaa sirriitti dhugaa ba'aa jirra jechuudha maatii Waaqayyoo. Qulqullichi Phaawulos ergaa isaa Ibrootaaf barreesse boqonnaa 2 lakkoofsa 14 kaane yoo ilaalle akka jedha du'a isaatiin seexana isa humna du'aa qabu balleessuudhaaf nama ta'e jedha.
seexana isa humna du'aa qabu sana balleessuudhaaf Kiristoos nama ta'e jechuudha. Kiristoos kan inni nama ta'e biyya lafaa kanaaf dhufee fi jechichi gara biyya lafaa gaafa dhufe addunyaa kanattiin fayyisuu fi addunyaa kanattiin bilisa baasuu fi warra ifichi hin galleef ifichaa akka hubataniif jechuudha. Yeroo isa erganii waan abbaa gaafatanii fi yeroo isaan biraan deeme immoo hafuura qulqulluu isaaniif kenne. Kanaaf ogumichi Solomoon kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 9 lakkoofsa 1 gubbaa irratti akkas jedha. Ogummaan mana ishee ijaarratteetti, utuboota mana ishee 7 tolfatteetti jedha. Ogummaan mana ishee ijaarratte gaafa jennu hiikoo dubbii kanaa gaafa ilaallu ogummaan ilma Waaqayyoo Kiristoosidha. Mana gaafa jennu immoo iddoo lamatti qoodnee ilaaluu dandeenya. Manni inni jalqabaa mana kiristaanaati. Manni isheen lammaffaa immoo haadha keenya qulqulleettii durboo Maariyaamiidha. Mana kan jedhame qulqulleettii durboo Maariyaamii fi mana kiristaanaatiin ni fakkeeffama jechuudha. Iccitiin isaa immoo 7 kan jedhame iccitii mana kiristaanaa 7nidha jechuudha. Qulqullichi Qeerliyoos akkasittiin dubbata. Manni sun foon gooftaa qulqulleettii durboo Maariyaamii fudhattee fi guddisee tawaayidoodhaan taasisedha jedhee nuuf ibsa jechuudha. Kanaafi nutis immoo kanarraa wanti barachuu qabnu ogummaa kan jedhame egaa Kiristoosidha. Mana immoo akkasuma maaliif durboo Maariyaamiif jedhame jennee ilaaluutu nurra jira. Abboonni iddoo 3tti qoodanii nu barsiisu. Inni jalqabaa buufatadha. Inni lammaffaa qulqullummaadha. Inni sadaffaa ijaarsadha. Waaqayyoo addunyaadhaan dura durboo Maariyaamii yaadaan hin qabe. Isheenii qulqulleesse. Isheenii filate, isheenii ijaare, isee erga yaadaan qabee qulqulleessee booda garuu mana tokko ijaaruu fi ogeessa akka barbaachisuu fi ogummaan isaa daangaa kan hin qabne Solomooniin ogummaan kan itti dubbatu, raajotaan raajiin kan itti dubbatu, duuka bu'oota hafuura qulqulluu kan irra bulchu dursee durboo Maariyaamii akkuma filate akkasumas immoo durbee Maariyaamii irraa foon ishee irraa foon, lubbuu ishee irraa lubbuu hirmaachuudhaan akkasuma durboo Maariyaamii keessa akka buufate kutaa kana gubbaarratti ni arganna jechuudha. Bakka Kiristoos foon namaa itti uffate jedheesi ni dubbata. Kanaaf har'aa nutis maal gochuu qabna? Ifa sana keessa jiraachuudhaaf wanti ifi calaqqisiisu sana keessa hojjechuutu nurra jiraata. Tokko gaabbii galuudhaan, lama foonsaaf dhiiga isaa fudhachuuf cuuphaadhaan, akkasuma warran dhabanis gargaaruudhaanis wantoota gaarii ta'an hundumaa hojjechuudhaan waa'ee ifichaa dhugaa ba'uudhaaf ificha keessaa qooda qabaachuun nurra jira jechuudha. Ifi nu keessa jiru addunyaa akkuma agarsiisu jechuudha. Kun immoo dukkana cubbuu keessaa baasee nu qulqulleessa jechuudha. Dukkana cubbuu keessaa gaafa baanu immoo hin qulqulloofne jechuudha. Namni dukkana cubbuu keessaa gaafa ba'u qulqullummaadhaan jiraata. Yoo dukkana cubbuu sanaa akkuma warra wallaalanii waaqa ormaaf sagadanii isaan duukaa yoo buune dhumni keenyas akkasuma maal taare dukkana ta'a jechuudha. Kitaaba Isaayyaas raajichaa boqonnaa 49 lakkoofsa 10 gubbaarratti akka jedha. Aduun akka abiddaa ba'u isaan hin gubu, aduunis isaan hin miidhu jedha. Aduun yeroodhaaf gaafa ba'u baay'ee nutti bulluqsuu danda'a. Aduun inni gubbaa sanaa ba'u garuu isa nu balleessu miti, isa nu jiraachisuudha maleessa. Kanaaf egaa qulqullichi Yohaannis Cuuphaan egaa waa'ee isa kanaa ifichaa gaafa dhugaa ba'u, ifni Yohaannis waa'ee isaa dhugaa ba'e ifa kennaa qaba inni. Kiristoos garuu ifni ifa amalamummaa isaati jechuudha. Kanaaf Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12 gubbaarratti akka jedha. Ani ifa addunyaati. Ani ifa jireenyaati akkuma jedhu. Wangeela Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 14 gubbaarratti immoo isin ifa biyya lafaati akkuma isaaniin jedhe. Akkasumas isaaniin qulqulluudha akkuma jedhe. Isin ifa addunyaa kanaati akkuma jedhe. Ifa gaafa taanu immoo waan ifichi hojjetu hojjechuu qabna. Duuka bu'oonni gaa yeroo isa duukaa bu'anitti, yeroo isa dhaggeeffatanitti, yeroo isa irraa baranitti waan ifichi hojjetu hojjetu. Wanta inni isa ajaje hojjetu. Hojii abbaa isaanii hojjetu. Warri dukkanni garuu hojii abbaa isaanii hin dhiisanii. Hojii abbaa isaanii isa dukkanaa sana isaanis ni hojjetu jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 16-19 gaafa dubbisnu uumama guyyaa arfaffaarratti guyyaadha aduu kan baa'u halkan immoo addeessaanii dukkanaa fi ifa kan gargar baasanii uumamtoota kana ni arganna. Uumamtoota kana aduudhaan gaafa ilaallu aduun fakkeenya gooftaati. Addeessi fakkeenya duuka bu'ootaati. Aduun fakkeenya qulqullootaati.
addeessi fakkeenya cubbamtootaati. Kanaaf aduun egaa ifa addunyaa kanaa kan ta'e gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Ificha keessa gaafa deddeebinu waa'een ifichaa sirriitti nuu gala. Hojii ifichi nu ajaju gaafa hojjennu dhuguma waa'een ifichaa sirriitti nuu galee dhugaa baanamaati Waaqayyo. Har'as waa'ee ifichaa dhugaa ba'uudhaaf waan ifichi nu ajaju hundumaa hojjechuu qabna. Kiristoos egaa akkasuma ifa mana kiristaanaa akkuma ta'e hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 26 gubbaa irratti yeroo jalqabaatiif amantoonni Anxookiyaatti kiristaanota akka jedhaman kutaa kana gubbaa irrattis ni arganna. Kanaaf lapheen isaanii dhibaa'oo kan ta'an egaa cubbamtoonni addeessi egaa gaafa baatu yerootti hirrachaa deemtu qabdi. Yerootti baddee akkasuma aduu jala bultus ni jirti. Cubbamtoonni egaa cubbuu isaaniif gaabbii galuu dhiisanii cubbuu isaanii akka gaariitti waan lakkaawwataniif isaanis yoo gaabbii galuu baatan akkasuma hin badu jechuudha. Aduudhaan fidee fakkeessee addeessa jedha. Addeessa gaafa jedhu immoo addeessa akkuma baddee ni deebiti. Akkasumas immoo qulqulloonni yoo kufanis akkasuma gaabbii galanii ni ka'u jechuudha. Lapheen ni booftuuni akka addeessaa hirrachaa jiraatti. Ifa waan ta'eef jireenya keenya keessaa dukkana cubbuu, sodaa fi wallaalummaa baasee nagaa fi beekumsaa fi araaraa fi tasgabbii nuuf kenna jechuudha. Hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 9 gubbaa irratti gaafa ilaallu Saa'oliin arganna. Saa'oli hojii Waaqayyootti gufuu nama ta'aa turedha. Magaalaa Damaskoo keessa kan jiraatu naannoo magaalaa Yerusaalemitti warreen dubbii Waaqayyoo lallabanii warreen isaa tajaajilanii hundumaa qabee gara mana hidhaatti galchaa kan ture. Osoo namoota wajjin adeemaa jiru sagaleen balaqqeessaa ifaa tokko samiirraa isatti dhufee isatti gaafa bu'u yeroo kana of wallaalee Saa'olin kufe. Saa'ol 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 sagalee jedhu dhaggee. Warreen isa bira jiran garuu sagalee kana gonkumaa hin dhageenye. Yeroo inni Saa'ol lafa kanaa ol ka'u iji isaa hin jaame. Ifichi gaafa isarra buufatu innis hin jaame. Warreen duukaa jiran gaafa Saa'ol lafa ol ka'e arganii waan iji isaa jaamee fuudhanii gara Damaskootti geessanii. Saa'ol Saa'ol maaliif na ari'atta? Warri ati ari'attu kun anaadha jedheetti dubbate. Ifichi gaafa nutti dubbatu dubbichi nuuf gala. Yoo ifichi nutti hin dubbanne garuu nuuf hubatamuu hin danda'u. Warreen isa bukkee jiranii ifichi yerootti dubbatame isaaniif galuu hin dandeenye. Homaa waan tokko iyyuu nagarre jaamuu Phaawulosiif kufee ka'uu isaa duwwaa arganii. Har'as dubbiin Waaqayyoodha tokkoon keenyattis ni dubbata. Har'as dubbiin Waaqayyoo akkaataa kennaa keenyaatti nuyi akka nu hojjennu hin barbaada. Gaafa nu isarraa galagallee isa ari'annu Waaqayyo baay'ee nutti gadda. Har'as immoo baay'een isa ari'annee Waaqa tolfamaa waaqessuudhaan Waaqa ormaatiif sagaduudhaaf dukkanicha barbaaduudhaaf gara dukkanichaa kan filatanii baay'een har'as addunyaa kana keessa jiru. Garuu warri gara dukkanichaa ilaalanii warri dukkanicha keessa jiraatanii yoo deebi'anii gaabbii hin galle isaanis akkasuma ibidda bara baraa galuuf jiru jedha. Kanaaf egaa Saa'ol kun gaafa bartuun Anaaniyaas dhaqu harka isaa irra kaa'ee gaafa inni kadhatuu fi ija isaa irraa gaafa hafuurri qulqulluun bu'u guyyaa 3 utuu waan nyaatin ture Saa'ol. Kanaan booddee iji isaa hin baname. Saa'ol gaafa iji isaa banamu Phaawulos jedhame. Phaawulos kun egaa ifa mana kiristaanaa jedhama. Ifi isaa kun egaa ifa kennaati. Qaamarraa fudhatu qaba. Abbaan ifichaa garuu Iyyasuus Kiristoosidha. Galanni ulfinni Waaqa keenyaaf haa ta'u. Kanaaf gaafa ifichi isatti mul'ate dhugaan kun isaaf galugaa gaafa mallattoon ifaa sarra bu'u hafuurri qulqulluun gaafa isatti dubbatu ka'ee ija jabinaani magaalaa Yerusaalemiin seenee waa'ee Iyyasuus Kiristoos lallabuudhaaf dhugaa ba'uu jalqabe. Yeroo inni lallabutti magaalaan Yerusaalemii kun namicha isa yeroo duuka bu'oonni tajaajiltoonni mana Waaqayyoo dhaqanii dhaabbatee qabee mana hidhaatti galchuu miti jedhanii okkora guddaatu ka'e. Yeroo kana inni jajjabinaan dubbachuu jalqabe. Maaliif waa'een ifichaa galeeraaf waan ta'eef har'as waa'een ifichaa waa'een dhugaan Kiristoos yoo nu hin galle har'as itti jiraachuun ulfaataadha. Kanaaf akka itti jiraannuuf yeroo hundumaa waa'ee ifichaa keessa jiraachuudhaaf
madda wanta gaarii ta'anii madda wanta dukkanaarraa deebinee waa'ee dubbii Kiristoos hin duukaa bu'uudhaafi waa'ee isaaf hojjechuudhaafi waa'ee mana isaatiif hojjechuudhaafi wanta inni nu ajaje hundumaa raawwachuun anaaf isinirraa ni barbaachisa jechuudha. Nuyis gaa yoo kana raawwanne hojii dukkanaa, hojiin du'aa akkasuma rakkoon yoo nu mudate mooneetu keessa dabarra jechuudha. Rakkoo biyya lafaa kanaa gaafa keessa dabarru immoo gaa gidiraan biyya lafaa kanaa yeroodhaaf gaafa baay'atu cubbuu gaafuma hojjennu cubbuu yeroodhaafi baay'ee mi'oowuu dandeessi, nu hawwisiisuu dandeessi, turtee garuu baay'ee hadhoofti. Akkasuma mootummaa isaatiif gaafa qophoofnus iddoo warra qulqullootaaf qophaa'ee seenna. Warri garuu addunyaa kanaa kanarratti akka fedha isaaniitti jiraatanii garuu iddoo qulqulluu sana ija isaaniitis hin argani. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 4 hanga 5 yoo dubbisne akkas jedha. Warreen kun uffata adii uffatanii ana wajjin deddeebi'uuf jiru. Nama moo'icha qabutu uffata adii uffata jedha. Nama moo'icha qabutu maal uffata? Uffata adii uffata. Uffata adii kan uffannu gaa maalidha? Kennaa Waaqayyootiin kan argannudha. Waaqayyo kan nuuf kennudha jechuudha. Kanaafi jireenya keenya keessatti cubbuu kan hojjennu yeroo hundumaa cubbuudhaaf yeroo kennuudha. Cubbuudhaaf gaafa yeroo laannu guyyaa guyyaadhaan gara laphee keenya keessa seenaa waan dhufuufi waan ija keenyaan argine yerootti laannee dhuguma kallattii Waaqayyoo irraa nu gorsiisa yoo ta'e yeroo hundumaa ija keenya gaafarra keenya ilaallu bultiidhaan gara sammuu keenyaatti dhufee sammuu keenya keessatti lola kaasa. Lola gaafa kaasu immoo fooniif hafuurri sammuu keenya keessaa wal lola. Hundumtuu injifachuudhaaf wal lola. Yeroo kana wanti nuyi hawwine kun egaa gara fedhii miiraatti jijjiirama. Fedhii miiraatti gaafa jijjiiramu immoo of tuulummaan nutti namma. Of tuulummaan immoo seexanaaliin samiirraa akkuma gad darbate akkasuma dubbii Kiristoos keessaa nu darbata jechuudha. Kanaaf egaa qulqullichi Yohaannis afaan warqee maal jedha? Kiristaana ta'uu duwwaa osoo hin taane Kiristoosin amanuudha. Kanaafi har'a mana Waaqayyoo keessaa kan tajaajillu, har'a mana Waaqayyoo keessaa kan qaddasnu, har'a dirree waltajjii Waaqayyoo irraa kan faarfatnu, har'a kan qorromnu, har'a bakkees kan jirru, mana keessas kan jirru, yeroo ammaa kanas dubbii isaas dhagaas kan jirru hundumaa attiyyuu maal gochuu qabna? Kiristaana fakkaachuu osoo hin taane hojii kiristaanonni hojjetan hojjechuutu nurra jiraata. Hojii duukaa bu'oonni hojjetan nutti argisiisani isaan irraa barree waa'ee kennaa sanaa isaan irraas barree itti jiraanne mootummaa isaa keessaa qooda qabaachuutu nurra jiraata. Kanaafi Phaawulos gaafa dubbiin kuniifuu lallaba kana gaafa jalqabu ari'achuu ajjeesuuf itti kaani. Kanaafi amantaan kan warra ari'atanii miti kan warra ari'atamaniiti malee. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 19-21 dubbisee dubbii keenya ni xumurra. Ifichi gara biyya lafaa dhufeera. Namoonni garuu hojiin isaanii hamaa waan ta'eef ifa irra dukkana jaallatanii. Firdichis immoo akkuma kanattis raawwata. Hamma kan hojjetu ifichas hin jibba. Hojiin isaa akka irraa hin argamneef yookiin hin beekamneef dhugaa kan hojjetu garuu jaalala Waaqayyootiin ifatti hin ba'a jedha. Hojiin hojjennu hundumtuu akka jaalala Waaqayyootti mootummaa isaa keessaa nama qooda qabaatee gara isaatti deebi'u Waaqayyo nu haa taasisu. Waaqayyo abbaan keenya inni duuka buutota isaa barsiise har'as immoo tokkoon keenya mana laphee keenyaa nu barsiise nama mootummaa isaa keessaa qooda qabaatu nu gochuun fedha isaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Waaqayyo inni nu barsiise, Waaqayyo inni nu gorse, galanni abbaa keenyaaf, ilmaaf, hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkoof hanga bara baraatti haa ta'u. Ameen.